Tawraatiif Injiilii hin beeku. Rasuulli ani nabiyyii jedhanii dhufan. Ati nabiyyii yoo ka taatu taate deebii sadiihii naa deebisi. Nyaanni warri jannataa yeroo duraa kana sima dura xiqqishuma Jibriil ammootuu naa deebisee jedhaniin. Natti himee jedhaniin. Dhaaka aduwwul yahuudi jedheen. Jibriiliin ati amma jettu kuni aduwwii yahuudaatii jedheen. Eegasii Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu aleyhi deebii kennaniif. Ammaa awwalu ashraaxi saa'a, mallattoo qiyaamaa keessaa ta duraa, fanaarun taxshuruhum min almashriqi ila almaghribi, ibidda jihaa bahiinsa aduu kana waan jiru guutuu walitti qabdee kara ammootuu dhihaa kana ooftuu jedhaniin. Mallattoo qiyaamaa keessaa ta duraa tana jedhaniin. Wa ammaa awwalu xa'aamin ya'kuluhu ahlul janna, Rabbi warra jannataa irraa Rabbi nu haa godhu. Nyaanni warri jannataa yeroo duraatiif bismillaahi jedhee nyaatu ammootu tiruu qurxummiiti jedhe Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Tiruu qurxummii. Nyaanni namni jannata seenu bismillaahi jedhee yeroo duraatiif afaaniin qabu maa inni yoo isiniin jedhan tiruu qurxummiiti baarakallahu fiik. Tayyib yeroon ilmi abbaa fakkaatu hoo yeroo kami? Yeroon ammootu ilmi yookaan haadha fakkaatu ilmi yookaan haadha fakkaatu ilmi yookaan haadha fakkaatu yeroo kami? Wa amma فإذا سبق فإذا سبق ماء الرجل ماء المرأة yoo jaarsi jaartii dura fedhii ka geeffatu taate yoo jaarsi jaartii dura fedhii ka geeffatu taate ilmi abbaa fakkaata. Yoo jaarsi jaartii dura fedhii ka geeffatu taate ilmi abbaa fakkaata. Bishaan jaarsaa gadaamessa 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 jaartii isaa keessa durmi abbaa yoo taate abbaa fakkaattii jechuu qabadhaa waan kana isin fayyada. Wa idhaa sabaqa maa'ul mar'ati maa'a rajul yoo bishaan jaartii ammootu jaarsa dura isiin fedhii ka geeffattu taate wanni dhalatu ilmi haadha fakkaataa jedhan. Sami'te? Haadha fakkaataa jedhan qabadhu. Haadha fakkaata. Kanaaf wayita garii mucattiin durbaa abbaa fakkaatti. Eebanne mucattiin akkamitti abbaa fakkaattii jedhaniin. Gaafa haadhaa fi abbaan isii waliin rafan abbaan dura fedhii geeffate jechuudha. Akkasi qabadha. Nama ammootu dhiira dubartii haadha fakkaattutu jira, dubartii abbaa fakkaattutu jira. Haala kanaan Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi Abdallah binu Salaamii deebisanii fi waytuma san ashhadu an laa ilaaha illallah wa annaka rasuulullahi jedheen. Wallaahi gaafii an si gaafadhe kana nabiyyii malee namni biroo deebisuu hin dandahu. Rabbitti amane atillee ergamaa isaa tahuu fudhadhe jedheen islaamummaa waytuma san islaamummaa seene. Abdallah binu Salaam. Waytuma san islaamummaa seene. Akkasitti qabadhaa jechuudha. Tayyib wayta garii bira taree ilma abbaan fakkaannetu jira. Homa takka abbaallee hin fakkaatu, haadhallee hin fakkaatu, eessaa dhufe jechuu ni dandeetta. Gaafiin akkanaa Rasuula keenya salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi yeroo isiin irra dhuftetu jira beeki. Abbaan illee Araba, haati illee Araba. Mucaan dhalateetiniin jedhe gurraacha Afrikama qulqulluu kanatu gadi bahe. Abbaa shakkiin itti uumamte. Zamana Rasuulaa keessaa beeki salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Eessaa natti dhufe ani diimaadha jaartiin tiyya diimtuu gosti tiyya guutuun diimtuudha mucammaan gurraachi kun eessaa dhufe jennaaniin shakkiin isa keessatti uumame. Rasuulli achii isa yaamaniin hal laka min ibil ati gaala qabdaa jedhaniin. Gaala qabdaa jedhanii ee gaala hin qaba yaa rasuula rabbiiti hoo. Gaala tee tana bifti isii akkami? Gaalli tiyya diimtuudha. Gaalli tiyya diimtuu. Gaala tee tana keessa daalachi hin jiru? Gaalli daalachi keessa hin jiru? Hin jiraa jedheen. Maarree gaalli daalachi kuni eessaa dhufe jedhanii gaafatan. Silaa gaalli kee diimaadha. Wanni ati qabdu. Gaalli daalachi eessaa dhufe jennaaniin tasuma hiddi wahii dhaloota yookaa wanni irraa fudhachuun ooluu jedheen. Kunillee akkasuma mucaa kee gurraacha kana yookaa laal kara haadhaatiin eessuma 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 isii warra achi fagaatu keessaa itti bahutu mala. Yookaa karuma keetiin ammootuu abbeerota kee jihaa abbaa keetiitiin achi fagaatee nama gurraachatu keessa jira. Garas achi butamuun oolu waan taateef lakki jaartiin tiyya mucaan kiyya na hin fakkaatu isiillee hin fakkaatu. Bakka isiin fuute isitu beekaa jettee shakkii keessa hin galinii jedhaniin jechuu Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi hin amansiisaniif hin amansiisaniin. Kanaaf ilmi yeroo garii haadha fakkaata yoo bishaan haadhaa ka dura bahu taate haadha fakkaata yookaa fira haadhaa fakkaata eessuma haadhaa haga achi fakka haga achi fagaatuttuu haa tahuuti fira haadhaa fakkaata jechuu. Yoo ammootuu daa'imni dhalate suni Bishaan abbaa ka dura bahu taate abbaa fakkaata, fira abbaa fakkaata, abbeerota isaa haga achi fagaatutti fagaachuu dandaha jecha. Wakadhaalika fi xabaa'ici wal akhlaaq jedhan. Amala keessattuu amala keessattuu wayta garii namni daa'imni dhalatu kun haadhatti bahuu danda'a, fira haadhaatti bahuu danda'a. Wayta garii ammootu abbatti bahuu danda'a. Firoota danda'a. Kuni bara mucaan abbaa hin fakkaatu jedha wayta garii wanni akkasii hin jiran beeytanii miti. Mucaan abbaan fakkaatu eenyu malee abbeeraa isaa fakkaata. Amalli isaa abbaan badaadha. Mucaan kuni nama gaariidha. Amala ammootu akaakayyuu isaa faa qaba. Amala abbeeraa isaa faa qaba jedhan. Maaliif? Naza'ahu cirq. Hidda wahiittu bute jechuudha. Hubattanii mi amma kana? Yaadna nama jedhe kun isinii galee ilmi haadha fakkaachuun illee waan jiraati. Ilmi abbaa gaafa fakkaatu akka an amma isinii hime kanatti, gaafa haadha fakkaatullee akka an amma isinii hime kanatti, gaafa haadhaa fi abbaallee hin fakkaatin zaahira kanatti, khalaas firuma isaanii keessa namni bifa akkasii wahii qabu jira jettee akkasitti achi fageessuu qabda malee lakki bakka birootii natti galteenii yoo ka jettu taate rakkoodha. Yeroo ammaa kana garuu qormaanni dhiigaallee ni jiraami. Rakkoo bar qormaanni dhiigaa mucaan kuni keeti moo keetii miti jecha mana yaalaa fiddee laalchisuu dandeetta. Akka waggaa Jahaffaa har'aati moo torbaffaa har'aati Suudi Arabiyaa keessatti waan ta'e hin beeytaniimi? Wallaahi wallaahi nama hedduu kasaaree bar. Ilma kiyya jedhee nyaachisaa bahe, ilma kiyya jedhee daayiparii fi maal itti bitaa bahee nama hedduu kasaare. Ilma kee tahuu hin laalchifta wala abbarraallee dhiiga fuudhan mucarraallee dhiiga fuudhan ujoolleen hedduu abbaan ala taate. Namticha gaafa jiddatti qabaniifa ujoollee afur Mucaan hangafaa waggaa 13 yoo yaadattan. Ujoolleen arfanuu ta isaatii miti wayta dhiiga walitti laalan. Ujoolleen arfanuu ta isaatii miti. Arfanuu ta isaatii miti. Mee waggaa isaatii miti. Mee waggaa waggaa 13 akkasitti guddisee keetii mitii jedhaniin keessaa bahe. Namatu bilbilaan akka badaa na shaagalaa jira. Keessaa bahe jechuu. Ammallee mucaa jiddatti riyaaditti hin beekta. Wayita san tiktookiin kunuu hin jiru. FB'n kunuu tasa namni marti hagas maraan fayyadamu. Mucaan hin bareeduu miti. Jaartiin dalagaa dalaydi. Mucaa isatu manatti guddisa ammootu. Waggaa 2 wallaahi daayparii ufii itti jijjiira abbaan. Manatti isatu guddisa mucaa haati ammootu hin dalaydi. Gaafa mucaa achii galchuuf tahan abbarraallee dhiiga fuudhanii mucarraallee dhiiga fuudhan. Uma isin beeytanii bar. Hin yaadattan jedheetiin hin yaada. Waggaa jaha torba har'aa akkas na fakkaata. Wayita laalan mucaan ka Arabaati. Mucaan ka Arabaati haadha hin yaamanii abbaan isaa eenyu jedhanii giddiin khalaas shorxaanii gaafattee hin himte. Mucaan suni akka waan maraatee tahe akka waan maraatee abbaan sun jechuudha. Waggaa 2 itti ifaajee ilma namaa fincaanii fi wannii irraa dhiqee guddisee booda keetii miti yoo jedhanii maaltu itti dhagahama laal. Wanni akkasii sunillee tasa nama hin mudataa argamuu hin dandayaa jechuudha. Haa ta'uutii ka ka Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi yeroo sanitti himan kana. Naza'ahu cirqunii kana jechuu. Haala kanaan. Hadiisa biroo keessatti Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi waan jedhan waan janaabaatiin wal qabatee Waa afur irraa dhiqatan Rasuulli. Tokko janaabaadha. Janaaba irraa hin dhiqatan. Akkamitti akka dhiqatan ammootu guyyaa borii isinii hima. Janaabaa. Guyyaa Jum'aati. Ammas yoo koobatani. Ammas nama du'e yoo dhiqan. Nama du'e yoo dhiqan, yoo koobatan, akkasuma yoo janaabaan namatti dhufteetiin hin jette yookaa rafuunuu haa ta'uutii yookaa hirribaanuu sirraa haa ba'u akkuma fedhettuu fedhii yoo sirraa ka ba'u taate maal goota jechuudha hin dhiqatta. Ulamaa'iin kanarratti maal jedhan? Janaabarraa dhiqachuun beekamaadha waajiba. Yoo bishaan dhabde hin tayammumatta malee akkasitti hin dhiiftu. Bishaan yoo dhabde hin tayammumatta. Guyyaa Jum'aallee dhiqachuun beekamaadha. Hin dhiqata namni Rabbitti amane guyyaa Jum'aallee. Hijaamaa fi nama janaaza yoo dhiqan dhiqachuun kuni ammootu ilaha illallah. Hijaamaa fi janaaza yoo dhiqan dhiqachuun kuni yoo istihbaaba akkanumatti istihbaaba tahe malee dirqamaan hin jiru jechuudha. Dirqamaan hin jiru jedhanii ulamaa'iin akkasitti irraa dubbatan baarakallahu fiikum. Dirqamaan hin jiru Hijaamaan Islaamummaa keessatti bakka guddaa qabdi hin beeytanii Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamuhu aleyhi dawaan ummata kiyyaa waa sadi keessa jira jedhan tokko hijaamaadha. Lammaffaan dayma dhuguudha. Sadaffaan ammootu ibiddaan gubachuudha jedhan. Ummata kiyya ammootu akka isaan ibiddaan hin gubanne irraa dhoggaa jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamuhu aleyh. Kanaaf hijaamaa namni godhate booda qaama yoo dhiqate bareedaadha. Hijaamaan dhiigatu namarraa baha, xurii san ofirraa qaama keetirraa dhiiyxaa jechuudha. Rakkinna hin qabu. Nama du'ellee yoo ka dhiiyxu taate yoo nafa dhiqatteetiin hin jette homaa waan haraama waan addaa waan dalayde wayiituu hin qabdu yoo dhiqatte rakkinna hin qabu garuu dirqamaan sirra hin jiru. Janaabaa ammootu dhiqachuun dirqamaan sirra jira jechuudha. Xayyib eega kana hagana irraa dubbanne namni tokko islaamummaa yoo ka seenu taate qaama hin dhiqata moo hin dhiqatu? Islaamummaa yoo ka seenu taate qaama hin dhiqata moo hin dhiqatu jennaan seenaa wahiittu jira. Sumaamaa bin Usaal jedhanii sahaabaa Rasuulaati radiyallahu anhu wa ardaa. Sumaamaan kuni warra Najdiiti umraa deema. Osomaa amantaa islaamummaa hin qabne kaafiruma tahee umraa deema. Osoo umraa deemu waraanni Rasuulaa karatti qabe. Karatti qabanii booji'anii Rasuulatti Rasuulatti fidan salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Wayta Rasuulatti fidan Rasuulli qabanii masjida keessatti hidhan. Namni kaafiraa masjida yoo seene homaa rakkinna hin qabu beek. Masjida seenee daawaa yoo dhageeffate homaa rakkinna hin qabu. Wanni gad ari'aniif wayiituu hin jiru. Masjida seenee yoo daawaa dhageeffate rakkinna hin qabu. Usaamaa kana Rasuulli fidanii masjidatti hidhanii hin gaafatanii wayta maraa mee akkamii jedhanii wayta gaafatan yaa Rasuula Rabbiitiyo yoo in tun'am tun'am alaa shaakir yoo galata natti ooltellee an nama galata namaa nyaatuu miti nama galata beeku yoo ammootuu qabeenya barbaaddellee oma takka qabeenyillee hin jiraa sii kennina yoo ajjeeftellee akkasuma fedha keeti jedhee jecha kana deebisaaf Rasuula. Guyyaa sadi akkanatti gaafataniin Rasuulli. Deebiin isaallee kanuma. Islaamummaa giddiin nama hin seensisan waan taateef inni ammoo haga masjida keessatti hidhame kana hin arga waan sahaabaan dalaydu hin agar hin argaa haasawa isaanii hin dhagayaa waa hubata namni aqlii qabu. Gaafa sadaffaa Rasuulli gadi dhiisanii deemi jedhaniin. Wayta kana maal godhe? Gadi bahee achi siqeetumaan qaama dhiqatee achii as deebi'ee ashhadu an laa ilaaha illallah wa annaka rasuulullahi jedheen rasuulaan. Waytuma san islaamummaa seene. Rasuulli deemiitiniin ufirraa umraa tee godhi jedhaniin. Umraa awwala kaafirummaan umraa godhuuf deemu san islaamummaa qabatee umraa godhee jechuu. Wayta umraa godhe maal godheree waytuma kana Rabbi qalbii isaa jiissee warra Makkaatti dhufe. Laa ya'tiikum habbatun min axxa'aami hattaa ya'dhana rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam. Warri Makkaa nyaata isaanirraa fudhatan, biyyi isaanii biyya ammootuu midhaan qajeelatti jiru, haga Rasuulli hayyama godhutti firee takka isinii hin kenninu jedheen. Firee takka. Islaamummaa qabate. Hin hubanneeyyu qajeelatti beeke. Hagasumatti khalaas qalbiin isaa islaamummatti gammaddee Makka dhaqee umraa godhee saadaata Qureeyshii, hayyoota Qureeyshii achitti wayta argu maal jedheen? Ammaa achi nu biraa nyaata argattanii xiqqollee hin yaadinaa jedheen firee takka isinitti hin kenninu haga Rasuulli hayyama godhanitti. Maarree inniin kuni qaama dhiqate. Islaamummaa qabatee qaama dhiqate. Qaama inni dhiqate kana Rasuulli itti hin ajanye. Ufumaa dhiqate. Kanaaf ulamaa'iin maal jedhan? Lakki yoo dhiqatan barbaachisaadha. Rasuulli isa dhiqate kana maa dhiqatte hin jenneenii ittuma dhiisanii jedhan. Warri galiin lakki wanni dhiqataniifuu hin jiru Rasuulli hin ajanyee jedhan. Eegasii wajjaan babbaasanii haasawa hedduu keessatti godhanii haasawa san mara haasawuun hin barbaachisu. Walaakin asahhul aqwaal huwa alqawlu bi'adami wujuubil ightisaal. Dhiqachuun dirqamaa miti. Namni Islaamummaa seene tokko wanni inni qaama dhiqatuuf hin jiru. Maaliif jennaan li'annahu hattaa wa in kaana alayhi janaaba fal islaamu yajubbu maa qablahu. Osoo janaabaallee ka qabaatu taate waytuma Islaamummaa inni seenee ashhadu an laa ilaaha illallah wa annaka rasuulullahi jedhe san wanni inni san dura raawwate guutuun achumatti irraa gadi naqamti waan taateef Namtichi qulqullumaayyuu wanni inni dhiqatuuf hin jiru. Ammas Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi sahaabaa hedduutu harka isaanii irratti islaamummaa qabatee deemii qaama kee dhiqadhuu uf qulqulleessii deebi'i ka isaan jedhaniin hin jiru jedhan. Walaakinnahu mubaahun fa idhaa araada an yaghtasila min baabi tanziif wattaxyiib falaa maani'a min dhaalik. Uf bareechisuudhaaf, qulqulluu, qulqullinnaaf, deemee yoo ka dhiqatu taate homaa ammootu rakkinna hin qabu jedhan baarakallahu fiik. Kanaaf maal asirraa fudhattan ree amma dubartiin takka islaamummaa seenuu yoo barbaadde dargaggeessi tokko islaamummaa seenuu yoo barbaade qaama dhiqachuun isarratti wanni dirqama ta'u hin jiru jecha yoo ka dhiqatu taate bareeda homaa rakkinna hin qabu kuno Sumaamaa binu Innuu dhiqateetiniin jira waan taateef ufumaan dhiqate as deebi'ee mootuu shahaadaa qabate. Ammas dhiqatiinsa guyyaa Jum'aati. Guyyaa Jum'aa dhiirri dhiqachuun waajiba. Dubartiin ammootuu keessa hin galtu jedhan yoo masjida dhayxee salaatuu barbaaddee ufumaan dhiqatte malee dubartiin dhiqachuun isarratti dirqiin hin jiru. Dhiirri dhiqachuun ammootuu waajibaa jedhan. Hadiisa biroo keessatti ammootuu fabihaa wa ni'mat jedhan Rasuulli. Kanaaf ulamaa'iin kana keessatti haasawanii guyyaa Jum'aa dhiqachuun dirqama moo nama dhiiraa irratti, nama ballage ka Jum'aan isa irratti waajiba taate tokko irratti guyyaa Jum'aa qaama dhiqachuun dirqama moo sunnaadha ka jedhamu kana irratti qajeelatti irraa haasawanii Sheekh al-Islaam Binu Taymiyaa rahimahullah tafsiila godhe. Tafsiila godhe wajjaan baase. Maal jedhe? Nama bakka dalagaa dhaqee fuuree hafuurri isarraa dhahu yoo ka tahu taate guyyaa jum'aa dhiqachuun isarratti dirqama, waajibaa jedhe. Nama ammootuu qulqullinnumaaf yoo tahe malee qaamni isaa qulqulluudha, uffanni inni uffatu qulqulluudha yoo ka tahu taate guyyaa jum'aa qaama dhiqachuun isarratti istihbaaba baqa. Sunniyyoomaan yoo taate malee dirqamaan isarra hin jirtu. Namni guyyaa jum'aa dhiqachuu qabu nama hafuurri isarraa dhahu, bakka dalagaa haa tahuu waan gara garaatiin qaamni isaa xiqqisho hafuurri dhahu suni dhiqachuun dirqamaa jedhan. Ka ammootuu qaamni isaa qulqulluudha, homaa wanni hin qabne wanni inni dhiqatuuf sunniyyoomaan yoo taate malee waajiboomaan isarra hin jirtu jedhan. Wahaadhaa ikhtiyaar Sheekh al-Islaam binu Taymiya. Wahaadha ar-ra'yi fiihi jam'un min al min al-muhaddisiin wahuwa tawjiihun jayyid. Dubbiin tun dubbii bareedaa jedhan. Dubbiin tuni dubbii bareeda, dubbiin amma wajjaan baasan tuni dubbii bareedaadha. Maaliif jennaan yeroo islaamummaa awwalaa sanitti sahaabaan uffata jijjiiratan, uffata garagaraa hin qaban. Uffanni isaanii tokkoma. Kama har'a godhan borillee godhatan, iftaanillee sanuma godhatan. Uffanni kuni ammootu hafuurri garagaraa itti baha. Kanaaf dhiqatanii. Namni ammoo uffata ammaa amma jijjiiratu, har'allee dhiqatu, galgalallee dhiqatu, ka hafuurri isaa homa takka bareedaa dhiqachuun isarratti waajibaa miti jedhanii ati ammoo maal gootaree dhiqadhu guyyaa jum'aa wanni kasaartu hin jirtu yoo duraanillee dhiqatte guyyaa jum'aa san dhiqadhu bareediitiniin ammootuu deemi. Tole akkas gootan inshallah. Ammas jecha ulamaa'iin as keessa jedhan keessa ghuslu yawmil jum'aa waajibuun jedhan guyyaa jum'aa dhiqachuun waajiba ka rasuulli jedhan kuni sila salaata dura moo salaata booda guyyama jum'aa jedhan rasuulli wajjaan hin baafne salaata dura moo salaata booda jennaaniin salaatuma dura dhiqatta salaatuma jum'aa dura dhiqatta jechuu. Akkuma hadiisa tokko keessa rasuulli dubbatanii idhaa jaa ahadukumul jum'aa falyaghtasil tokkoon keessan wayta ammootuu jum'aa dhaquu barbaadeetiin jedhe haa dhiqatuu jedhan salaata dura jechuu. Salaata booda dhiqatee maal godha? Sanillee warra ulamaa'a warra akkas jedhutu jira. Guyyama jum'aa dhiqachuutu baqqaa barbaachisaadha. Salaata durayyuu tahee salaata boodayyuu tahee dhiqachuutu barbaachisaa jedhanii ulamaa'a dubbatantu jira waan tahaniif jecha kana jedhanii ati dubartiin illee guyyaa jum'aa salaata jum'aa deemuu yoo ka barbaaddu taate dhiqadhu. Namni dhiiraa ammootu dhiqadhu ati barbaachisaadha namni dhiiraa dhiqachuun. Urgaayi deemi ammoo. Namni janaabaan irra jiru Dhiqatiinsi guyyaa jum'aatii fi ka janaabaa walitti yoo dhufe akkam godhan? Lamaaf dhiqatan moo janaabaallee dhiqattee ka guyyaa jum'aallee dhiqatta moo moo tokkumatu walirratti sii gaha? Maal jettan mee warri xullaaba? Dhiqatiinsi guyyaa jum'aa guyyaan jum'aa jum'ama san jaartii tee wajjiin illee rafte ati yookaan raftee abjuudhaan waa agarte fedhiin sirraa bahee walumarratti sirraa dhumata moo adda addaan? Maal jettan? Tokko jedhe laal sanyii eenyuuti? Tokko jedhe akkas haasawni jedduu ulamaa haasawni hin jira. Mas'alama tamuu ta khilaafni keessaa dhabamu hin jiru. Mas'alama tamuu ta khilaafni keessaa dhabamu ammootuu hin jiru. Lamallee warri jedhe yoo jette isin jettanillee homa ulamaa'iin duraan jedhe haarawaa miti. Tokko yoo jettanillee homa isin dura jedhame waan har'a haarawa isin jettanii miti. Tokko ta jettu tanatu ammootu irra bareedaadhaan akka kiyyatti ta tokko jettu santu irra bareedaadha baarakallahu fiikum. Ammas tafsiila bara guutuu yoo haasawan guutuu yoo haasawan hin ta'u guutuu maaliif hin haasoyne Sa'aatiillee namarraa fudhata. Irra waan silaa haasawan san mata mataa irraa yoo fudhatan akkasitti irra bareedaadha. Namni ammas janaabaa qabu Qur'aana qara'uun isaaf ammootu barbaachisaa miti. Namni janaabaa qara'u yoo qoma fa'aan qara'e malee Qur'aana harkaan olii gadi oofee qara'uun barbaachisaa miti jechuudha. Tayyib. Janaabaa qabda. Haadha manaa tee wajjiin rafte. Hin dhageettaniimi? Haadha manaa tee wajjiin rafte ammallee itti deebitee isii wajjiin rafuu barbaadde. Janaabaa san dhiqattee kaatee jaartii tee tana wajjiin ammallee raftamu Moo akkasumatti isii wajjiin ammallee itti deebitee raftee walumarratti dhiqatta? Maal jettan? Eh? Gaafiin isinii galee miti? Jaartii tee wajjiin rafte. Raftee xiqqishu teettee ammallee itti deebitee waliin rafuu barbaadde. Itti deebitee waliin rafuudhaaf kaatee nafa dhiqattee itti deebita moo? Moo akkasumatti itti deebita? Ani jaartii iyyuu hin qabu ishee gad baay'ee na godhaatta. Miskiina. Ee? Maal taquuluun? Maal jettan mee komentii jalatti? Ee? Caqasaa, tunillee ilmii bareedduudha. Ilmii bareedduu, ilmiin rasuula irraa dhuftu ilmii ajaa'ibaati beek. Hin dhageettaami? Ilmii akkasumatti jette sanyii eennuuti? Akkasumatti itti deebi'aa jedha. Waliin rafee ammallee akkasumatti itti deebi'aa. Dhiqadhee itti deebi'aa jette obboleettiin teenna takka. Maashaa Allah. Baarakallahu fiikum. Khalaas. Yaanni nama hedduu kanuma jechuudha. Yaanni nama hedduu lamaan kana keessaan bahu. Rasuulli salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi maal jedhan? Idaa ataa ahadukum ahlahu. Tokkoon keessan maatii isaatti yoo dhufee jedhan. Shuf. Jaartii isaa wajjin yoo rafee jechuudha. Jaartii tee wajjin rafte. Summa araada an yacuuda. Waliin raftee kaatee ammallee itti deebitee waliin rafuu barbaadde. Maal godhuu qaba jennaaniin falyatawadda baynahumaa wuduu'aa. Akkuma awwala waliin rafte saniin ol kaatee ammallee waliin hin rafiniiti qaamallee dhiqachuu yoo dadhabde maal goota falyatawadda baynahumaa wuduu'aa wadda'achuu qabaa jedhan. Isiinillee wadda'achuu qabdi innillee wadda'achuu qaba. Qabadhaa tunillee isin fayyaddi. Barreeffadhu. Barreeffadhu qabadhu waan gaariidha. Jaarsaaf jaartii waliin rafanii walitti deebi'anii ammallee rafuu yoo ka barbaadan taate wadda'achuu qaban jechuu. Wadda'achuu qaban. Wadda'atanii walitti deebi'uu qaban. Riwaayaa biroo keessatti maali iccitiin wadda'ataniif jennaaniin fa'innahu anshaxu lil'awda walitti deddeebi'insa saniif isin kakaasa, nashaaxa namaa kenna. Si galaami? Nashaaxa namaa kenna. Nashaaxa namaa kenna jedhan Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi. Kanaaf ati haadha manaa tee wajjin yoo rafte itti deebitee waliin rafuu yoo barbaadde Osoo qaama dhiqattee bareedaadhaayu. Osoo qaama dhiqattee ajaa'iba. Nashaaxa ajaa'ibaa kana argatta. Yoo qaama dhiqachuu ka dadhabdu taate yookaa qorraaf akka Itoophiyaa kana jiraatte istinjaa bayiiti wadda'adhu itti deebi nashaaxa argatta. Nashaaxa argatta. Ammas Haadha manaa tee wajjin yoo rafte osoo qaama hin dhiqanne achiin gad deebitee hin rafin. Nasiha. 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 Nasiha liwajhi wallahi. Isinii galee gad deebitee hin rafin. Maaliif jennaaniin ganama wayita lafaa kaatu ka'uu hin dandeettu duyda si dhukkuba. Wallahi dhuguma si duyda si dhukkuba ka'uu hin dandeettu. Maal goota waliin raftee miti ol utaalii wayituma san dhiqadhu qaama. Nagahaan rafta nashaaxa ajaa'ibaatiin. Dadhabde qorra sodaatte jecha rasuulaa kanatti fayyadame falyatawadda'a baynahumaa wuduu'a wadda'adhu. Si galee wadda'adhu. Jireenya nagahaa jiraattaa jechuudha. Kuni tooftaa jaarsaaf jaartiin itti waliin jiraachuu dandeettu, ka Rasuulli keenna nuu himan, ka nashaaxallee itti argattu, ka dandeettiillee itti argattu jechuudha. Bakka maraan argattu ilmii akkanaa. Hin dhageettaami? Bakka maraan argattu qabadhu. Rasuula sii himanii qabadhu. Itti fayyadamta. Isinii galeemi? Qabattanii bakka kana? Jaarsaa fi jaartii wajjiin raftanii walitti deebi'uu yoo ka barbaaddan taate wadda'adhaa, yoo dandeettan ammootuu qaama keessan dhiqadhaa. Itoophiyaa jiraattee yoo qorri si dhaye ammoo an keessa hin jiru. Itoophiyaa jiraattee yoo qorri ka si dhawu taate ani keessa hin jiru. Sii galaami? Lakki akkasumatti rafeetiniin ganama ka'ee dhiqadhallee yoo jette ganamallee sanuma ati nama Rabbitti amane salaata fajriin salaatta waan taateef. Akkam goona ree amma bakka akkanaa kanatti ati obboleettii tiyya ka'ii bishaan ho'isiif Rabbi sirraa haa jaalatu. Ila gartee du'aa'ii fudhadhu. Ka'iitii jaarsa kee kana bishaan ho'isiif du'aa'ii irraa fudhatta waan taateef. Ittafaqna? Yaa marhaba. Akkasi wanni rafuunillee mataa beeka. Rafuunillee ati haadha tee jaartii tee wajjiin rafteetiniin achiinillee yoo ka raftullee taate osoo qaama hin dhiqatin salaatumaaf wayta kaate dhiqatta waan taateef omaa rakkinna hin qabu. Yoo miidhaan sodaatin jechu. Yoo miidhaa ka sodaatu taate Allah yastir aleek. Akkasi har'a inshaa Allah asumatti dhaabnee bor ammootu akkamitti janaabaa kana akkamitti dhiqatanii wanni martuu tartiiba qaba adeemsa mataa isaa qaba waan taateef mabraatiin hedduun jirtu ture dukkanumaa waliin haasoyne dhiifama dandahutu barbaachisaadha waan biyya keennaa kana.